Kaatedha qabaa turte jechuudha. Ammaani Oromummaa keessa nuun shakkan halaan hundeessaa tokko kuriifachiiftan jechuudha. Karaa itti nyaatan martiina nyaachifnaan ispoortiidhaan daddabdanii na dhuguraanudhaaf na daddabdanii martiina nyaachifnaan kusadee fayyachuudha. Torban tokko kiisii achii kaatanii immoo reenfa isaa biyya galchina kan jedhe ala kitaayeeti. Ala kitaayees siifan gala Itoophiyaatti jechuudha. Garuu Ahmed bakka wallahi billahi tudeen gadda qabame biyya bu'e. Wallahi billahi samaayiidhaa balaan qabatteetti. Wallahi abdii kee taachuutu asii qabsiisee biyya na buuse akka dhumu qofa qabaadha. Utuu asii qabsiisee biyya imaaraatiif na galche. Maaliif? Ergoota. Garuu harratti tuffii nadhaa gaadhaa bite kun birriin walitti qabame funaanameera. Balleessuuf harratti dheenga faasortii baafnaa fi hojii galchina miidiyaa irraa balleessina. Kan isin miidiyaa irraa mootummaa kee kun mootummaa basaasuuf Itoophiyaa fayyaa gochuufi. Kan isin miidiyaa irraa balleessin internet qabsaatu sanii waa biraatii miti. Basaaftuu mootummaa akka taatan quba qabaadhaa. Dalagachuudhaaf biyya baane malee mootummaa qeequudhaaf mootummaa arrasuudhaaf biyya hin baane. Uummanni Oromoo guutuun quba qabaadhaa. Jaalala keessa seetanii gaafa Ahmadiin miidiyaa irraa balleessina Ahmadiin miidiyaa irraa dabarsinirraa hojiin hojjetu wettan. Annama kaayyooti. Annama dalagatee dhufu. Yamanii keessa shirime mafasaadhaa konfari manumatti yaadee jaaree ofii jaaladheen arge kuma dhibbaa burkafalee nuuf malee shamarran wayii na finne namni ilmi namaa na finne gaafa nuus dallaalaa fidee bakka itti nagatte dallaalaa irratti haambaasii koominitiin Itoophiyaa yoo dhuguma dallaalaa tarkaanfii guddaa fudhanne wallaahi akka seeraa imaaraatitti muummicha ministeeraatti amma nan dawwalaa lakkoofsa konkolaataa name lakkoofsa watti naa kenna dawwalee nan hima wallaahi dawwalee naa kitasi akkaataa Itoophiyaatti jirtus akkaataa jireenya biyya kanaas. Kun nagarnu wallahi lazim ilganu na asasisan harani gaba na sira media da waju wani ni gammachu ka bosi ittifaqati gaban ko feta baddochu wallahi sina asasisa abisha garomu itira kai bodu meltoko abisha kai timu itira kai bodu jeda ana wo manjer wallahi ya manjer gocha jolle kenya utumanina gubu utum boleso na khayana kabarani ana kamitina asa ana namajirana kabarani bar bolla ke sana bollan ko tadde ana jolle oromo baka malina asa kana guban na sake sadar me ngide guba wo ka guba dere fakki shanta ke yala kunura shanta ke bakke jira bijiru bakke le bidda ammo baranda kani baranda tina basalina katano boleso motumma jidi kenya basa motumma tere ber na shakkare ber mane ke sabada bakke te kata inna kuno bakke tira kadde beta bakke tira kadde fa surti na basa na fa surti mubarak ra faare mujan to kokottu mana ko rafede shanta ko bal shanta bidde no jede shanta bakke tika te kemiti mane ke mana machisa jolle kenya jolle jimma rabbi sina fitu mate aisha manni tika de sakabatte mana kamite ni rufun dandau guddamidi Diring galu mana sana? Bigano diring galu. Okay, mana sura ko. Dubai ka sudi miti ko to sudi ti ko diring dur bira pong kapu. Kuno la ichidi ke nyaba sere ni ku yara afis sara pong kon bini ichidi ke nyaba sere ni ku yara wa mani ka ni ke saniro ni mana gari bayo lebu shanta zabaru marai da meta. Aka ku panne biya ke nya to ko. Shantan sai da meta barirata kana ma te ratti ko daira jollu magenya. Amma umat